Kitaaba Raba'iinaa hadiisa 24ffaa. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. As-salaatu was-salaamu ala Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa wa 'allimnaa maa yanfa'unaa wanfa'naa bimaa 'allamtanaa wa zidnaa 'ilman wa 'amalan yaa Rabbal Aalamiin. Al-hadiithu hadiisa ar-raabi'a wal-'ishruuna 24ffaa. An Abi Dharrin, Abbaa Zarrii irraa odeeffamee, Al-Ghifaariyyi, ka warra Ghifaar ka ta'e, radiyallaahu anhu, Allahin isarraa haa jaalatu, Anin Nabiyyi sallallaahu alayhi wa sallam, Nabiyyii irraa odeeffamee, sallallaahu alayhi wa sallam, fiimaa yarwiihi, fiimaa waan yarwiihi isa odeessu, waan Rabbi irraa odeessu keessa Nabiyyii sallallaahu alayhi wa sallam, fiimaa jechuun waan odeessu keessatti jechuudha. Annahu inni qaala jedhe, Rabbiin jechu. Rabbi maal jedhe? Yaa cibaadii, yaa gabroottan kiyya, innii harramtu zulma alaa nafsii, ani haraama godhee jira, azzulma, zulmii yookaan miidhaa, alaa nafsii, lubbuu kiyya irratti haraama godhee jira. Jechuun nama hin miidhu, waan kamuu hin miidhu, isin hin miidhu jedheetiin ofii ofirratti haraama godhe, eenyuyyuu zulmii dhiisi naan hin jenne, waan adlii yookaan walqixxummaa dalaguuf jecha zulmii haraama ofirratti taasise jedha Rabbiin. Waja'altuhu isa taasise zulmii kana yookaan miidhaa kana beeynakum jidduu keessanitti muharraman haraama yookaan dhoorkamaa taasisee jira. Falaa tazaalamuu wal hin miidhinaa. Lubbuu kiyya irratti illee zulmii haraama taasise isinis haraama isinirratti taasisee jira wal hin miidhinaa. Yaa ibaadi yaa gabroottan kiyya. Kullukum hundi keessanuu yookaan cufti keessanuu daallun jallatoodha illaa man hadeytuhu nama ani isa qajeelche malee. Ka ani isa qajeelche nama an qajeelcheen ala namni hunduu jallataadha. Fastahduunii qajeeluma narra barbaadaa ahdikum isin qajeelcha. Yaa ibaadii yaa gabroottan kiyya kullukum hundumti keessanuu jaa'i'un beelahoodha illaa man ax'amtuhu nama ani isa nyaachise malee. Fastax'imuunii nyaata narra barbaadaa yookaan soorata narra barbaadaa ux'imkum isin nyaachisa. Yaa cibaadii yaa gabroottan kiyya kullukum hundi keessan caarin qullaadha. Qaama ofiititti qulla illaa man kasawtuhu nama ani isa uffise malee. Fastaksuunii na uffisi jedhaatii narra barbaadaa aksukum isin uffisa. Yaa cibaadii yaa gabroottan kiyya Innakum isini tukhxi'uuna ni dogongortan billeyli wannahaar halkanii fi wannahaari guyyattis wa ana ani aghfiru dhunuuba ni araarama adhunuuba cubbuulee jamii'an hundumaa fastaghfiruunii araarama narra barbaadaa aghfir ni araarama lakum isiniif. Yaa cibaadii yaa gabroottan kiyya Innakum, isini, lan tablughuu, hin geettan, durrii, na miidhuttuu hin geettan, fatadurruunii, na miidhuufuu. Na miidhuufuu, miidhaa narratti dalaguufuu, iddooma itti na miitan, sadarkama itti na miitattu, na miitanittuu hin geessani. Walan tablughuu naf'ii fatanfa'uunii. Walan tabluguu hin geessan, naf'ii, na fayyadutti, fatanfa'uunii, na fayyaduufuu. Ana fayyaduufuu sadarkama yookaan iddooma itti na fayyaduu dandeettan wayiittuu hin geessani. Subhaanallah. Yaa cibaadii yaa gabroottan kiyya law osoo anna awwalakum warri jalqabaa keessanii fi wa aakhirakum warri boodaa keessan ilmi namaa ka jalqabaa Aadam irraa kaasee hanga ilma namaa xumuraa Wa insakum, insiin keessan yookaan ilmi namaatii fi wa jinnakum, jinniin keessanillee, uumamti uumamaan kunniin lamaan hunduu kaanuu osoo ta'anii alaa atqaa, alaa atqaa jechuun irra sodaataa qalbi qalbii rajuliin namicha waahidin tokkoo minkum isinirraa ta'e ilmi namaa uumameetiin jiru hundi Jinniin uumameetiin dachii kanarra jiru hundi osoo qalbii nama tokkoo keessatti wali qabame namni sun nama akkamiiti? Nama Rabbiin sirrii sodaatu. Osoo nama nama akkasiillee ta'e wanti uumamee lafa jiru kun hundi maa zaada dhaalika fi mulkii shay'a. Maa zaada hin dabalu dhaalika suni. Akkanatti ilmi namaa hundi Rabbiin sodaatuun Rabbiin gabbaruun hin dabalu fi mulkii mootumma kiyya keessatti shay'an wa takkallee. Yaa Allah! Waan Rabbi fayyadamu nutti fakkaatuu danda'a. Miti. Wallaahi nutu fayyadama. Rabbii keenna gabbaruudhaan, Rabbii keennaaf buluudhaan wallaahi nutu fayyadama. Nutu faayidaa irraa argata. Yaa ibaadii yaa gabroottan kiyya law osoo anna awwalakum wa aakhirakum warri jalqabaatiif warri boodaa wa insakum wa jinnakum ilmi namaatiif jinniin keessanillee kaanuu osoo ta'anii alaa afjari qalbi rajuliin Afjara yookaan irra jallataa qalbii namicha waahidiin tokkoo minkum isinirraa ta'ee maa naqasa dhaalika fi mulkii shay'a wanti suni mulkii kiyyarraa yookaan aangoo kiyyarraa waa takka hin hir'isuu jedha. Odoo namni hundi nama badaa ta'eetiin uumamaan hundi jinnii ilmi namaa hundi isaa osoo nama badaa ta'ee osoo nama badaa ta'ee Rabbiin illee gabbaruu dhabee Rabbitti ka kafaruuti Rabbiin aangoo kiyyarraa waa takka hin hir'isuu jedha. Ofuma miidha. Yaa cibaadii yaa gabroottan kiyya law anna awwalakum wa aakhirakum osoo awwalakum warri jalqabaa keessanii fi wa aakhirakum warri boodaa keessan wa insakum insiin keessanii fi wa jinnakum jinniin keessanillee qaamuu osoo dhaabatanii fi sa'iidin dachii waahidin tokkorra uumamaan hundi walgahee dachii tokkorra osoo dhaabatee fasa'aluuni osoo na gaafatanii fa'a'axaytu osoo kenne kulla insaanin mas'alatahu ilma namaa hundaaf waan inni na gaafate osoo kenne maa naqasa waan hir'isu dhaalika sun akkana isi inni na kadhateetiin isaa kennuun sun wata kanarraa hin hir'isu jedha mimmaa cindii waan na bira jirurraa wata kan hir'isu hagam malee illaa kamaa yanqusu waan hir'isu malee al-mikhyatu lilmoon idhaa udkhila yoo seensifame al-bahra bahra keessa bishaan garbaa keessa limmoon osoo seenee waan hagamii fuutee baati? Waan hagana jedhamee himamuu miti. Baay'ee xiqqoo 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 xiqqoo. Akkuma san ilmi namaa guutuun wallaahi osoo rizqii Rabbii keenya kadhannee waan kamuu Rabbii keenya kadhannee osoo Rabbi nama hundaayyuu kennee Rabbi irraa wanti hir'atu hin jiru. Kanaaf eenyuun kadhatuu qabna jechuu? Rabbii keenya kadhatuu qabna. Yaa cibaadii yaa gabroottan kiyya innamaa hiya isiin ka taate a'maalukum dalagaa keessan wanti isin dalagdan hunduu ka ta'e dalagama keessani. Uhsiihaa lakum walitti isiniif qaba jedha Rabbiin. Thumma uwaffiikum iyyaahaa ergasii dalagaa keessan kana guuteetiin isinii kenna. Otoo waa takka irraa hin hir'isin osoo ittillee hin dabalin waa inni dalage akkasuma isaa kennaa jedha. Faman wajada khayran namni khayrii arge falyaxmadillaaha Allaahi haa galatoonfatu. Rabbiin haa galatoonfatu. Waman wajada ghayra dhaalika Saniin ala waan biraa namni arge, jechuun khayrii arguu dhabeetiin dalagaa isaa keessatti, jazaa dalagaa isaa keessatti namni sharrii arge, falaa yaluumanna akka hin komanne, illaa nafsahu lubbuu ofii malee. Ka komatu lubbuma ofiiti malee Rabbiin komatuu hin qabu. Rabbiin wannuma inni dalage isaaf kenne. Rawaahu hadiisa kana odeessee jira Muslimun imaamu Muslimtu odeesse. Tokkoon tokkoon hiikkaan isaa kana fakkaata. Inshaallah mee hiikkaa walii galaa keessa isinii haa bahu. Jalqaba hadiisni kun hadiis al-qudsii jedhama. Hadiis al iddoo kanatti waa sadiitu jira. Tokko hadiisa, lamaffaa hadiis al-qudsii, sadaffaan Qur'aana. Hadiisa jechuun jecha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Islaamummaa barsiisuuf jedhaniitiin of biraa dubbataniitiin barsiisaniidha. Garuu eessarraa dhufe jechi kun waan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa isaan barsiise irraayi. Lammaffaan hadiis al-qudsiidha. Hadiis al-qudsii jechicha kana Rabbitu jedhe. Garuu Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam akkanatti nuu himani. Akka Qur'aanaati garuu ittiin hin salaannu, ibaadaa garagaraa ittiin hin goonu. Garaagarummaa gurguddaa 10 qaba Qur'aana wajjiini. Kana inshallah yeroo biraa ilaalla amman dheerata. Sadaffaan Qur'aana. Qur'aana jechi isaallee waa wanti hunduu ittiin ibaadaa godhama Rabbiin biraahi jechuu. Hadiisa kana keessatti waa heddu Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam nu dubbatanii jalqaba zulmiin haraama ta'uu Rabbiin akka nama hin miine akka zulmiillee haraama taasise nu barsiisanii jiranii yaa'u zulmii wanti jedhamu waa hedduudha inshallah iddoo biraatti ilaalla. Itti aansee lammaffaan waa'ee ilmi namaa hundi jallataa ta'uuti. Dhugaa ilma namaa hundi islaamummaa hubannoo hin qabu beekumsa hin qabu irraa dabaa ture nama Rabbiin barsiiseetiin isa hubachiise malee. Jallataa jechuun ka akkasiiti. Beellillee nyaata nyaatallee kan amma nyaannu kana rizqii kana eenyu nuu fide haqiiqatti Rabbi. Sababa kanaaf jecha Rabbiin hundi keessanuu beelahoodha nama nyaachise malee jedheetiin dubbata. Akkasuma uffatallee uffatuunii ka dandeenye ka akkana bareeduu dandeenye sababa Rabbiitiinii jechuu. Rabbiin nu haa uffisu uffata iimaanaallee uffata taqwaa uffata sodaa isaa uffata istiqaamaa Rabbiin nu haa uffisu. Akkasuma dogongora ilmi namaa ganamaa galgalatti dalaguudha. Ilmi namaa hundi ni dogongora. Yeroo hundaa ni dogongorra. Wanti beekuu qabnu maali? Rabbiin keennayyuu isin ni dogongortanii nuun jedhe. Beekaa ji'attii miti yookaan torbettii miti. Yeroo hundaa ni dogongortan ganamaa galgala jedhe. Maal ta'uu qabna garuu? Nama dogongora san beekee irraa deebi'u ta'uu qabna. Wanti guddaan isa kana. Dogongoruu osoo hin taane wanti guddaan maali? Dogongora booda an nama akkamiitii ka jedhudha. Wanti guddaan isa kana. Itti aansee Ilmi namaa Rabbiin miidhuu hin danda'u. Abadan. Wallaahi Rabbiin miidhuu hin dandeennu. Miidhuufuu sadarkama itti miinuu iyyuu gahuu hin dandeennu. Namni bar nama miidhuu ka danda'u yoo kami? Sadarkaa itti nama miidhuu danda'u yoo gaheedha. Rabbiin miidhuufuu sadarkama isa miidhuu dandeenyu hin geennu. Isa fayyaduufuu sadarkama isa fayyaduu dandeenyu hin geennu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ka miidhamuu miti, miidhaan illee ka isa dhaqqabuu miti. Of miina malee Rabbiin hin miinu. Akkasuma wanti itti aanu ka nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam Rabbi irraa odeessaniitti nuu himan maaliidha? Ilmi namaa hundi osoo qalbii irra sodaataa keessanii keessa wali qabamee jechuu eenyu qalbii nabi Muhammadiiti. Osoo namni hundi akka nabi Muhammadii kana Rabbiin sodaate Rabbiif wa takka hin dabalu. Namni gariin yoo salaati jedhaniin waan Rabbii waa dabalu itti fakkaata miti. Wallaahi lubbuu keetiif gammachuu kee ka hadhaa gammachuu kee ka boruuti ka qabrii keetii kanaafi. Subhaanallah wallahi gorfamuu qabna waa hedduu nu dhagaamsiisuu qaba hadiisni kun nu jijjiiruu qaba akkasuma osoo rabbitti illee jallannee sheexana ka fakkaannuuti namni hundi osoo sheexana illee ta'e rabbirraa wa takka hin hir'isnu wa takka yaa Allah yaa Allah akkasuma itti aansuudhaan maaliidha osoo rabbii bira waan jiru kadhanne wallaahi wallaahi mee xiinxallaa fakkeenya qaala'insi jireenya jedhamee akka malee haasa'ama Wallahi qaala'insi jireenyaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa wanti isa bira jiru hin hir'atu jechaa osoo amanne qaala'insi jireenyaa nutti hin mul'atu. Osoo jireenya haga fedhe qaalahe, osoo namni haga fedhe duroome, namni namni gariin maal yaada yoo innillee duroome yoo anillee duroome nu lachuu namni kun marti duroomeetiin akkamiin jiraataa jedha miti. Rabbi irraa wanta takka hin hir'atu. Rabbii kee kadhu. Ofitti hin dondhoomin wallaahi. Itti aansuudhaani nabiyyiin maal nu odeessanii innamaa hiya a'maalukum uhsiihaa lakum Rabbiin keenya dalagaa nuti dalagnu hunda walitti nuu qaba. Wali qabeetiin guutuu godhee osoo irraa hin hir'isin yookaan itti hin dabalin akkasuma nuu kenna. Namni khayrii arge Rabbiin haa galatoomfatu jedhan. Namni sharrii arge ammoo of malee akka hin komannee jedhan. Rabbiin haa galatoomfatu jechuun qiyaamatti qiyaamaa qofaa miti asitti illee. Duniyaa kanatti namni dalagaa gaarii tokko dalagee sababa dalagaa gaarii saniitiif Rabbi jecha Rabbiin jazaa wahii yoo isaa kenne waan isa gammachiisu wahii yoo isaa kenne alhamdulillah haa jedhu afaan isaatiin. Yoo ammoo sababa dalagaa badduu dalageef jecha waman ya'mal suu'a yujza bihi duniyama kanatti sababa inni dalagaa badduu dalageef yoo Rabbi waan wahii itti fide ofumaa komatu. Ammaan Rabbiin godhe akkan jenne ofumaa komatu. Yaa Allah. Kanaaf yoo duniyatti nutti dhufe alhamdulillah jenna. Aakiratti hoo Alhamdulillah akka jedhan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu himee jira. Waqaalu alhamdulillah alladhii hadaanaa lihaazaa wamaa kunnaa linahtadiya lawlaa an hadaana Allah. Guyyaa qiyaamaa jannata keessatti akkas jedhan jedha Rabbiin. Galanni Rabbiif haa ta'u jedhaniitiin dubbatanii jedha. Haa galatoonfatu jechuun himiinsa jechuun ni galatoonfatanii jechuudha. Akkasuma namni dalagaa isaa keessatti illee waan badduu arge of komata. Sababa kanaaf nama of komatuu miti nama Rabbii isaa guyyaa qiyaamaallee galatoomfatu Rabbi nu haa taasisu. Wallahi dalagaa keenya Rabbi nama guutuudhaan osoo wanti takka itti jalaa hin hanqatiin wanti marti guutuu isaa ta'ee waan isa gammachiisu ta'eetiin isaa deebitu Rabbi nu haa taasisu. Hadiisa itti aanu walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.